Instituti Bioteknoloji fi Bantaita Science fi Teknoloji Oromia godina buno badelle ana coratti wirto mishata o vermi composti kolabuna erra ittino mishamu hundesun dergaguta woldan jaraman hojjechisa akajiru ipsemem dergagunni ana cora woldan gurmaun kolabuna ratti tawo mishajran fala maklensa kolibuna nanno sanrangawan bisuf kolabuna erra tawo mishu kofoson tane cile mishu egeluf akajranis himan materiali barbaach sundanu qopeesani ojechu jalqamne taa obaasne jir biqila dadda warina ka rafu marafa wana kishun kurtifa wana kasakase ittino jenne jalqaba ittino jenne ofikenya fayedama taan taa kana fayedama taane kane akaw manni le jiraatan qote bulan ganda sanalle buasa bare akannitti fayedamu itti yaada jir biye kenya appatani record daati bille saati laman baaye ijaaru ko hisatti bu'aa guddaa qaba. Ammoo waggaa sadiittillee yeroo tokko gaafatti nama jechuudha. Waggaa sadii kan lafacha keessa ture lafa sana deebisee ijaaruu danda'uudhaaf xaa'oon asitti hojjetaa jiru. Kanaaf amma cimnee irratti hojjechuu abdii guddaa qabnaa jechuudha. Nuus akka ittiin jijjiiramnu barbaadna. Bulchaan Anaa Coraa Obbo Girmaa Tarrafeen aanichatti misoomni bunaa bal'inaan kan hojjetamu ta'uu isaatiin warshaaleen buna gogaa hedduu qola bunaa maqsuuf rakkoo guddaa ta'aa turuu himuun yeroo ammaatti wiirtuun qola bunaa irraa xaa'oo oomishuu aanicha keessatti dhaabbachuu isaan rakkoo kana dura rakkisaa tureef fala gaarii ta'eeras. Jedhan qolli bunaa gatamu wal qabatu iddoo dhabuun rakkoo guddaa ture. Sanarraa kaamee yoo xiqqaate akka aanaa keenyaatti gara warshaa shanii olii irratti cufneellee yeroo itti wal falmaa amma godinaatti amma naannootti hamma miidiyaa deemuutti hamma qaama seeraa deemuutti faalama qilleensaatiin wal qabatee rakkoon guddaa ture rakkoo chaalenjii hamaa ture. Rakkoo sana furuuf kunuuf carraa gaarii ta'ee jira jechuudha. Bara kana waan isaan oomishanii gabaatti dhiyeessinee. Naannoo qonnaan bulaatti akka inni babal'atu gochuutiif waajjirri qonnaaf qabeenya uumamaa akka inni naannoo FTC irratti giddu gala tokko irratti fuudhee akka inni hojii kana qonnaan bulaa agarsiisu gochuuf waliigaltee uumneeti kan nuti. Ittaanaan hoogganaa Abbaa Taayitaa Saayinsii fi Teeknooloojii Oromiyaa Dr. Lijjaalam Ayyalee ka'umsaaf raammoo varmii jedhamu fayyadamuun qola bunaa irraa xaa'oo oomishuu eegaluu isaanii himuun Abbaa Taayitaa eegumsa naannoo waliin ta'uunis akkaataa itti qolli bunaa faalama qilleensa hambisuun gara cileetti jijjiiramuun tajaajilaaf ooluu irrattis waliin hojjechaa jiraachuu himan. Giddugala kana keessatti eegumsa naannootiin Abbaa Taayitaa eegumsa naannootiin. Maashiniin dhufee as jiraachuudha. Kunis karaa biraatiin qola bunaa kana gara anniisaatti jijjiiruu isa jedhu kunis qorannoo keenya keessas jira. Godinaalee biroo irratti babal'isuudhaaf immoo gidduu gala kana akka agarsiisaatti fayyadamna. Demonstireeshin saayitii taa'anneeti kan nuyi hojii ittaanu keessatti ilaallu. Instituutii Bayooteknoolojii Biyyaalessaatti daayireektaraa fi qorataa olaanaa Bayooteknoolojii naannoo Obbo Mul'isaa jedha. Teknoolojiin xaa'oomamaa oomishuuf qorannoo irratti hundaa'ee bu'aa argamsiisee kana sirnaan fayyadamnaan xaa'oo keemikaalaatiif maallaqa olaanaa baasuun ni hafas jedhaniiru. Dhugaa dubbachuudhaaf qola bunaa asitti oomishamu hunda isaa gara xaa'oo uumamaatti geggeeddaru taanaan xaa'oo keemikaalaa wantumti barbaadanuuf hin jiru godina kanaaf. Kan asitti oomishamu gara xaa'oo uumamaa kanatti jijjiiramnaan hundi isaatu wanta galii godina kanaa barbaadamu kabar gochuu danda'a. Riisorsii bal'aatu jira. Xaa'oo uumamaa oomishnee callaas ta'ee qulqullina callaa kan xaa'oo keemikaalaarra fooyya'e argachuu dandeenya. Abbaan Taayitaa Saayinsii fi Teeknooloojii Oromiyaas teeknooloojiidhaan fayyadamummaa qonnaan bulaa dabaluu fi rakkoowwan jijjiirama qilleensaa furuu danda'an kana babal'isuuf hojjechaa jiraachuun ibsameera jechuun kan gabaasee waajjira koominikeeshinii godina Bunnoo Baddalleetiin.